ashama waya jolle ara ashama waya jolle ara hunoti geisani ebite sanara bagasiningae khalikni wa mara bagasiningae khalikni wa mara baga ebi famtan tantenya jolleni dargaggoon keenya fi dhiira dubartiini isinif gammanne guddaanis gammanne xiqqaanis gammanne eebbateysan dhufne darajaa gurguddaa isinif hawwine darajaa gurguddaa isinif hawwine onnootiin kunoo ta'e oduu gammachiisaa markaza waratti qur'aana tartiilaarraan isin dhageessa barnoonnis keenya tanas dabalataan barnoonnis keenya barsiisaa barataan jama'aan xiqqaaf guddaa dhiiraa fi shamaraa kan dhageessan hunda isinirra haa jiraatu nagaan rabbii guddaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaamtaan keenya kan onnirraa maddee bakka jirtanitti gaaraa fi laga qaxxaamuree isin haa dhaqqabu isiniin jecha kallattiidhumaan oduu gammachiisaa guyyaa har'aa isin dhageesse barnoota baarattee bakka jojjaayuuni Hononi eebifna murruma murnaani guyyuma guyyaani ganduma gandaani ispiidi ammaatiin ittuma fufnaani ammatti dhaqqabna ganda kaanii marre isinis dhagahaa walnaa dhageessisaa gurra qaamaatii fi qalbiis addeebisa akkuma beekamu markazni waratti qur'aana tartiila'aan kan ustaaz Muhammad Shu'aybiin durfamu kaayyoo fi karoorri isaa barnoota diinii islaamaa irratti kan xiyyeeffate namoota kumaatama dukkana wallaalummaa keessaa gara ifa beekumsa diinii islaamaatti as baasaa jiraachuusaas ni yaadatama maarree haaluma kanaan sagantaa ajaa'ibsiisaa fi dinqisiisaa kan bifa adda ta'een qopheeffame eebba katmee qur'aanaa obboleettii keenya Sumayyaa Haajiti jechuun qindeessitoonni sagantichaa beeksisaniiru egaa obboleettiin keenya ga'eessi barattuu qofa osoo hin taane markaza waratti qur'aana tartiilaa keessatti hoggansa olaanoo yookaan amiira waliigalaa ta'uudhaan yeroo dheeraadhaaf hawaasa tajaajilaa turuunis ni yaadatama haaluma kanaan sagantaan eebba katmee qur'aanaa amiira keenya Sumayyaa Haaji bifa adda ta'een gaggeeffamuu qaba jechuun waan qabdan qabadhaa irratti hirmaadhaa irraa hin hafina jechuun qindeessitoonni sagantichaa waamicha dhiyeessanii jiran sagantaan bareedaan kun kan itti gaggeeffamu caamsaa 16 2025 akka lakkoofsa hijiraatti immoo zulqaadaa guyyaa 18 ji'a 12 jimaata galgala akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaa sa'a lamarraa kan eegalu yoo ta'u akka lakkoofsa sa'aatii Saawudii Arabiyaatti immoo sa'a 8 irraa akka lakkoofsa sa'aatii biyya Dubaay sa'a 9 irraa kan eegalu ta'u qindeessitoonni sagantichaa beeksisanii jiran maal kana qofaree markazoota adda addaatii fi akkasumas ustaazota bakka garaagaraatiif affeerraan ho'aan kan taasifame ta'uu gabaasni qindeessitoota sagantichaarraa arganne ni addeessa keessummoota hedduu waamichi taasifameef keessaa tokko qabsaa'aa gameessa diinii islaamaa kan kufrii golesii barbadeessuudhaan beekamu ustaaz Xaalib Ridallaa saganticha kanarratti kan argaman ta'uu hoggantoota olaanoo markaza waratti qur'aana tartiilaa irraa mirkaneeffanneerra dura ta'an markaza waratti qur'aana tartiilaa ustaaz Muhammad Shu'ayb dadhabee osoo jedhin irratti cichitee kan barataa turte baguma as keessee milkiidhaan xumurte jechuun baga gammaddee anis gammade jedha itti aansuudhaan ustaaz Abu Mujaahid jiruu biyya ormaaf waamicha madaamee hundaa dandamatte qur'aana rabbii guddaa baga xumuratte jechuudhaan barattuu kiyya qaalii baga gammaddee anis gammadeera jechuudhaan gammachuu fuula isaanii irraa seequudhaan mirkaneessaniiru maal kana qofaree ustaaz Habiib Haaji jecha mootii aalamaa qur'aana baratte rabbi si gargaaraan milkiin xumuratte jechuun ergaa baga gammaddee hoggantuu markaza waratti qur'aana tartiilaa Sumayyaa Haajiitiif dabarsaniiru qindeessitoonni sagantaa eebba katmee qur'aanaa obboleettii keenya Sumayyaa Haajii qopheessuudhaan qooda olaanaa irraa fudhatan Muhammad Baati Makiyaa Mahmud Muhammad Hajii fi kan maqaan isaanii akka hin dhaamne fedhan qooda olaanaa irraa fudhachuudhaan saganticha kana milkeessuudhaaf sagantaan amiira keenya Sumayyaa Haajii bifa adda ta'een gaggeeffamuu qaba jechuun shoora olaanaa taphataa jiraachuun isaanii beekameera qindeessitoonni sagantichaa akka jedhanitti gammachuun obboleettii keenyaa gammachuu keessan waan ta'eef nurraa hin hafinaa jechuun dhalayaa waamichaa gara markazoota adda addaatti raabsu isaaniis beeksisaniiru eeyyen sagantaan bifa addaatiin qopheeffame kun kallattii karaa iimoo markaza waratti qur'aana tartiilaatiin kan gaggeeffamu yoo ta'u liinkii iimoo markaza waratti qur'aana tartiilaa tuqaasuudhaan kallattiidhaan nutti makamuu ni dandeessa maddi oduu fi odeeffannoo keenyaa markaza waratti qur'aana tartiilaa
ammatti rakkabnaa murna khaalii walumatti dhaabnee ayyaanatti foofna eebba ijoollee teenyaa hundatti argamna isiniif gammanna hamiletti goona boruu ilmaan keenya arruma tolfanna boruu ilmaan keenya arruma jaarranna barnoota baarachuu ijoollummaan eegaltan rakkoo meeqaan taamii irratti randamtan gaara meeqaa baatan laga meeqaa buutan rooba caamaa keessaa barnootatti deemtan dandeettii rabbiitiin kunoo arraan geessan dandeettii rabbiitiin kunoo